Kabajamtoota keenya daawwattoota sagalee kitaabaa akkam jirtu. Turtii ji'ootaan booda har'a kunoo gara YouTube'itti deebinee jirra. Sooshaal miidiyaa irratti xiqqoo haala hin beekamneen bannee turre har'a deebineera. Har'a qophii ajaa'ibaa personal development wajjin wal qabatee jiru keessaa immoo perceptionii keenya akkaataa addunyaa kana itti ilaaluu dandeenyu kan nu dubbisu stoizimii ilaalla jechuudha. Wanta gaarii irraa barachuu jennee abdanna amma xumura qophii keenyaatti nu faana turan affeerraa keenya kabajaata. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuu keessaniin hin dagatinaa isiniin jecha amma yeroo osoo hin gubin gara qophii keenyaatti dabarra. Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa akkuma isinitti himuuf yaaletti qophiin keenya har'aa stoizimiidha. Maal jechuudha stoizimiin? Eessaa dhufee? Eessaa ka'e? Stoizimiin mana barumsaa yaadaa fi falaasama dhaloota Kiristoosiin dura jaarraa sadaffaa keessa guddatee ture. Ispeeshaalii immoo bara Roomaa fi Giriik barbaachisummaan isaa daran dabalaa dhufeera. Bakka buutoonni yookiin immoo dursitoonni stoizimii beekamoo jedhamani Seeneekaa fi Epiktees turan. Marree jaarraa 20ffaa booda sochiin stoikii bifa stoizimii ammayyaatiin deebi'ee ka'uu danda'eera. Gosa stoizimii bara ammayyaa bara amma jirru wajjin wal simsiifame jechuudha. Kan jaarraa sadaffaa keessa dhaloota Kiristoosiin dura turee fi kan jaarraa 20ffaa booda akka haaraatti akka ammayyaatti ka'e kun yaadota xixiqqoo ifa hin taane wal xaxaa tokko tokko haa qabaatu iyyuu malee garaagarummaan lamaan isaanii jidduu jiru bu'uura wal fakkaataa ta'e dubbatu yookiin immoo of keessaa qabu jechuudha. Yaanni bu'uuraa inni guddaan waa'ee stoizimii irraa hubachuu qabnu karaan sirriin gammachuu dhuunfachuudhaaf nama geessu haala keenya ammaa yookiin immoo haala ammaan kana keessa jirru akkuma jirutti fudhachuu danda'uudha yookiin immoo realitii isaa accept gochuu danda'uudha. Stoizimiin miira akka sodaa, yaaddoo gadi fagoo yookiin immoo gammachuutiin akka hin to'atamne kan nu dhorkuu fi ittisuuf yaalu caalaa sammuu dammaqaa yookiin immoo conscious mind isa jennu kanatti fayyadamuudhaan addunyaa keenya ofii keenya akka hubannu namoota biroo haala haqa qabeessa ta'eenii fi amala gaariitiin akka qabannu kan nu godhudha. Kana jechuun garuu stoikiin miira isaanii ni ganu yookiin immoo ni haaluu jechuu miti. Jireenya isaanii akka dhuunfatu hin hayyaman jechuudha malee. Maarree kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya inni guddaan waa'ee stoizimii irraa barachuu qabnu kan perspektiivii keenya perceptionii keenya akkaataa nuti wantoota ilaaluu dandeenyu ijaanis ta'uu danda'a qaamaan ta'uu danda'a seensii keenyaatiin ilaaluu dandeenyu. Stoizimii keessaa kutaan inni jalqabaa controlling choice isa jedhudha. To'annoo fi filannoo kan jedhu irraa xiqqooma ishee ilaalla. Kan jalqabnu dubbii Epiktees dubbate irraa jalqabna. Maarree Epiktees akkas jedha. Jireenya keessatti kaayyoon guddaan waanan to'achuu danda'uu fi waanan to'achuu hin dandeenye hubachuudha. Akkasumas waan harka koo ala jiruu fi filannoo koo ta'an sirriitti arguudha. Maarree gaarii fi badaa yookiin immoo hammeenya eessaa barbaaddare akkamitti beekuu dandeenya? Waanan to'achuu hin dandeenye kan harka kootii ala jiru keessa osoo hin taane garuu immoo filannoo koo keessattidha. Kan ani ofii kootii filadhe godhe keessatti malee jechuudhaan to'annoo fi filannoo kan jedhu jalqabna jechuudha. Dubbii amma Epiktees dubbate kana sirriitti sammuutiin xiinxalaa. Falaasama stoikii keessaa shaakalleen murteessaa fi barbaachisaa jedhamu tokko waan jijjiiruu dandeenyuu fi waan jijjiiruu hin dandeenye adda baasuun waan irratti dhiibbaa gochuu dandeenyuu fi waan gochuu hin dandeenye beekuudha. Stoikiin kun xiqqoo waan nama dhibu fakkaata. Akka yaada kootti wanti guyyaa guyyaan nu mudatu baay'een isaanii murtoo keenya kana duraatiin yookiin immoo murtoo keenya kana dura murteessineen akka dhiibbaa guddaan irra ga'u
kan beekamudha. Walitti qaban murtoowwan keenya hundi wanta har'a nu mudatu irratti dhiibbaa guddaa qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf balaliin kee eerpoortii sababa haala qilleensaatiin yoo si jalaa jijjiirrame akkuma yeroo ammaa kana sooshaal miidiyaa irratti dubbii vaayiraal ta'ee jiru jechuudha. Maal akkan dubbachaa jiru waan beektan natti fakkaata. Maarree haalli akkasii kun yoo uumame tajaajila daandii qilleensaa irratti iyyuudhaan wanti jijjiirru tokkoyyuu hin jiru. Yookiin immoo hawwiin kee dheerachuu, gabaabbachuu biyya Ameerikaatti yookiin immoo iddoo biraatti dhalachuu ta'eyyuu hangamiyyuu yoo yaaltan wanta ta'uu hin dandeenye tokkodha. Dabalataanis immoo namni tokko akka isin jaallatu gochuu hin dandeessani. Maarree wanti sirriitti beekuu qabnu yeroon isin wanta jijjiiramuu hin dandeenye irratti baasaa jirtan, gubaa jirtan osoo wanta jijjiiruu dandeessan irratti yeroo gahaa kennitanii isiniif yeroo guddaa kan qusatuu fi kan gammachuus itti argachuu dandeessan ta'a. Abbootiin keenya duraanii akkas jedhu. Yaa Waaqayyo, haala jijjiiruu hin dandeenye akkam fudhadhu, kan jijjiiruu danda'u akkan jijjiiruuf jajjabina, ogummaa lamaan isaanii jidduu jiru akkan beeku na godhii jedhanii kadhatu. Mee dubbii kana qalbeeffadhaa. Dargaggummaa kootti kalabii irra dhiichisaa asiifachi jechaa barachuufis ta'e kolleejjii yuunivarsiitii deemuudhaaf dhimma hin qabu jennu. Ji'a 3 hojii barbaachaan ture garuu immoo hin arganne yoon jedhe mootummaa yookiin dhaabbata nama qaxaru wayii komachuu hin danda'u. Kan komachuu qabu, kan komachuu hin qabu, kan komatamuu qabu ana waan ta'eef jechuudha. Akkuma dubbii Epictetus jedhe waan an tochuu hin dandeenye kan harka kootii ala jiru osoo hin taane kan an filadhuu danda'u. Filannoo koo ammaa yoo sirreesse gara fuulduraa koo sirreessuu nan danda'a jechuudha. Haaluma kanaan taateewwan qulqulluu ala yookiin the outside world isa jennu wantoota tasa uumaman kan akka du'aa, rooba, balaafaa kan kana fakkaatan irraa kan hafe taateewwan baay'een isaanii bu'aa gocha keenyaatiin kan uumamanii jedheen yaada. Kana jechuun hanga wayii to'annoo koo yookiin keessa jala jiru jechuu miti. Filannoowwan koo ani kana dura filadhe deebisuu hin danda'u. Garuu immoo murtoo koo jijjiiruun jiruu koo gara fuulduraa irratti dhiibbaa uumuu nan danda'a. Murtoo koo ammaatiin fuuldura keessan jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Maarree xumura irratti kabajamtoota daawwattoota Sagalee Kitaabaa. Murtoon ani bara haaraa kanaaf kenne kitaaba The Daily Stoic jedhamu kan xiinxallaa 366 kan Stoizimii ammayyaa irratti xiyyeeffate dubbisuudha. Waggaa darbe yaaleen ture garuu jalqaba irratti dhiise. Malan xumuruuf akka naa danda'amutti kaawwadhe keessaa kutaan dubbisu irratti yaada koo barreessuuf murteesseen jira. Maarree kabajamtoota daawwattoota Sagalee Kitaabaa. Stoizimiin keenya to'annoo fi filannoo jedhu waan irratti dhiibbaa gochuu dandeenyuu fi waan gochuu hin dandeenye beekuu yaada jedhuuf keessatti qabatee jira. Waan irratti to'annoo qabdan, waan irratti immoo to'annoo hin qabne adda baastanii beekuun jiruu keessan akka fooyyeessitan karra isinii bana. Filannoon isin filachuu dandeessan kan hin dandeenye isa kami? Qophii keenya asuma irratti xumurra. Viidiyoo keenya yoo jaallattan like, share, subscribe gochuu keessan akka hin daganne. Qophii keenya Stoizimii kutaa jalqabaa asuma irratti xumurra. Stoizimii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa isiniin jenna.